hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee jechuudha gammannee sisimanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Iddoo tana xiqqishoddaan turre. Arraas biidhnillaahi ta'aalaa barnoota haarayaa, barnoota qaalii dabarsaa jirru san, barnoota fayyaa, ammaas qoricha haarayaa akka gaariitti bu'arraa manni keenya buufata jechuu yaannoon dhiyaannee jirra. Arraas barnoonni keenya kaarraan tana kutaa 90ti. Kutaa 90 irra jirra. Otoo jennuu dhibbattuu dhiyaanne kaa ani kuma meeqa ka deemu dhibba qofaa miti. Biidhnillaahi ta'ala. Kanaafuu barnoonni keenya arraan tana barnoota fayyaarraa muka tokko urgaawaa kabajaan isaa hadiisa faa keessattis dhufee jiru, hadiisa siyya keessatti, hadiisa Bukaarii Muslim keessatti dhufee jiru. Kanaafuu har'a san irraa dubbachuu teenya. Mee kunoo ol qabnee isin garsiifna, laala. Mukni kuni walumaa galatti odoon inni itti hin seenneen duratti muka aalama keessatti gurguramu, biyya gartee Hindii, biyya Misraa, biyya Chaayinaa, biyyoota adda addaa hunda keessa kanuma jiru. Ammoo kuni addunyaarra deemee gurgurama. Asis nu birattis numa argama. Bakka feeterraa bitachuu dandeessa. Warreen gartee muka gurguru biratti kanuma fuute ol qabee agarsiisa. Mukni kuni maqaan isaa maali yoo ka jennu taate, kunoo isa kana, kunoo kana namugaa yani biyya teenya keessa jira ja'anii fiiganii gaafachuun oolula. Mukni cufti biyya teenya keessa jiraachuun shartiidhaa miti. Addunyaa irratti har'a mukni cufti nu gurgurama. Akka kana kanaafuu mukni kuni maqaan isaa maal jedhama yoo ka jennu taate, jalqaba duraatti mukni kun baala isaati, hidda isaati, qaamni isaa cuftinuu cirameeti goggoyfamee haala saniin addunyaa irra deemee gurguramee namni itti fayyadata jechuudha. Kana hiddi isaa illeen akkasumatti itti fayyadama, akkuma gartee gabaalli isaa humneetiin isaa hundi ciramtee gurguramtutti bifa adda addaatiin daakanii waan adda addaa keessa godhatanii, daakanii waan urgaa'u godhatanii ifiin bareechanii, akkasuma wajjin ammaasis waan nama urgeessu tokko jechuudha. Muka urgaawaa sani mayra tokko urgaawaadha. Bifa shaahittiis hedduu hedduu bifa shaahitti dalagataa jiran, akkuma gartee waan urgaa'u godhatanitti bifa shaayiitiinis akka ajaa'ibatti addunyaa tanarratti gartee gaa itti dalagataa jirani. Kanaafuu maqaan isaa maali yoo jenne, ol fuudhee kunoo bifa adda addaati jenne, shaayii jira, zeeta isaa jira, ol qabee agarsiisi namaa gartee kanuma adda addaa cufaa'u akka kana. Kanaafuu mukni kun maqaan isaatis ibsuuf jiraanna insha Allahu ta'ala. Kunoo zeeta akkanatti qaba. Zeenni isaa akka keessaa mul'ate sanii kun rakkina hin qabu. Akka kana zeetaa jira, muka tolfame shaayisaa jira, akkasi bifa adda addaatti gurgurama. Kana kana gartee gaa insha Allahu ta'ala gabaabinaan yoo xiqqeessine silaa gartee gaa waan barumsa akkan guddaadha. Hanga bu'aa isaa irraa yookiin faayidaa isaa waan inni wal'aanu irraa kunoo ilaalaa zeenni isaatiis akkanatti jira. Kana hanga 18 takka hanga takka irraa ni dubbanna. Dhukkuba gurguddaa kan inni kun wal'aanu. Kana kunoo muyni kun kakkanaati maqaan isaa maal jedhama yoo jenne maqaan isaa dhariiraa takkaahu qasabu dhariiraa jedhama akka afaan arabatti qasabu dhariiraa takkaahu dhariiraa jedhaniini maqaa hedduu qabaa kana malee qasabu xiib jedhama qasabu xiib ammoo wajjiin gariin gartee gaa warreen ogeeyyota fayyaadha yani warreen mukarraa dubbatu wajjiis jedhama akkana akkana wajjiin muka biraatilleedha. Insha Allah sabu yeroo biraa irraa dubbachuu teenya maqaan isaa beekamaan dhariiraa takkaa'uu qasabu dhariiraa dhariiraa qasabu dhariiraa yookiin qasabu xiib jedhama. Qasabu xiib jedhama jechuudha. Kanaafuu muyni kun akkumaan je'isanii bakki inni hedduu irraa facaalaa aalama keessa jiru itti deemee gurguramu bakka feeterraa yaani barbaaddee bitachuu dandeessa bakka gartee muyni dawaatti gurguramu baharata gurguddaa warra xaara jedhaniin gartee gurguddaa kana biratti biyya feete jiraattu ergatte hoo yaani fidachuu dandeessa. Amma faa orma tokko Amazon jedhanii ka gartee addunyaa irratti waan fedhe namaa fidu jiraame yoo gartee gaa walii galtee itti waan akkanaa fidi jette akkasuma sii fidani guyyuma hanga tokko keessatti bakka feete jiraattu. Kanaafuu muyni kuni maqaan isaa maal jedhama yoo jenne akka afaan Arabaatti dhariiraa takkaahuu qasabu dhariiraa yookiin qasabu xiib jedhama. Beekamaadha. Akka kana qasabu xiib jedhama. Bakki gartee gaa yaani aalama keessa bakka adda addaatti gartee argamaa gurguramaa kana kanaafuu muyni kun akka kana akka afaan ingiliziitti kunoo achirrattuu barreeffamee yaani waan isin garsiifnu kana hundarrattuu maqaan isaa barreeffamaadha maqaa adda addaa qaba. Kanaafuu maal jedhaniin yoo jenne cufa gartee afaan oromoo godhuun barbaannu ofi gartee muka gartee amma qasabu dariiraa hogguu jenne takkaa qasabu xiib hogguu jennu gobeensa urgaawaa jechuun akka gobeensaati keessi isaa banaadha qasab qasab gonni jedhamu qasab gonni jedhan shankooraanii qasab qasabu sukkar jedhan gobeensaan ammoo alqasabu alfaarisii jedhan kanaan ammoo alqasabu dariiraa huma jedhaniini muka gartee urgaa'u ka gartee gaa dawaa faarraas bubuusan yookiin ka xiiba godhatan jechu qasabu xiib hogguu jedhan gobeessa urgaawaa jechuma kun egaa hadiisa keessattis dhufee jira mee gabaabinaan dhangaa waa 18 irraa hin dubbachuu jiraadha jalqaba duraatti qasabu xiib inni jedhamu inni keessa banaadhaa takkaahuu gartee gobeensi urgaawaan kuni kana kunoo hadiisa Bukhaarii Muslim keessatti dhufeeti jira. Hadiisa yani Aishaa irraa odeeffame. Ergamaan Rabbii akkana isa kana itti dalagatee jira. Aishaan akkana jettu radiyallahu anha طيبت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيدي بذريرة في حجة الوداع لحله وإحرامه رواه البخاري ومسلم إرجما ربي نين أرجيسي في جتي xiiba irraa tolfama hidda isaa faarraa hedduu hidda isaa irraa gartee urgaan baafamti. Egaa karaa adda addaatiin meeshaa namni ifiin urgeessu waan adda addaa waan urgaa'u irraa shittoon baafamaa jira yookiin wanni gartee xiibni wanni namni ifiin urgeessu hedduu baafama. Kun akkana jette. Ergamaa Rabbii harka kiyyaan niin urgeesse bidariiratin fi hajjatil wadaa'i hajjii dhaammannaa keessatti akkana xiiba tokko isa urgaa'u ka dariiraa jedhamu saniinin urgeessee fi hidhannaa isaatii fi ammas oggaadha inni hidhannaa hin qabnellee godheetiif hin jira Aishaan akkana jetti radiyallahu anha hadiisa Bukhaarii Muslim keessa jirutti kana tanaaf Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala tibba nabawii keessatti oggaadha dubbatu akkana jedha adhariiratu gabaabseetiin dubbisa. Dariiraa jechuun dawaa'uun hindiyyuun qoricha tokko ka biyya hindii irraa gartee ga'aalama keessatti ergamu achirraa bakka adda addaa hunda deema durattumarraa kaasi. Yuttakhadhu min qasabi dhariira muka gartee qasabu dhariiraa jedhaniin yookiin gobeensa dhariiraa jedhaniin dhariiraa jechuun dawaa wayirra bubuufamus jedhama. Akka kana takkaa qasabutti urgaawaa jechuudha. Kasanirraa tolfamu yuttakhadhu min qasabi dhariiraa muka qasabu dhariiraa jedhaniin sanirraa xiibni sun wanni urgaa'u baafamti. Tanfa'u min awramil macida Wanni inni dawaatiif jedhamnu qayyiman gaa hiriirseetiin dubbisuu jiraadhaasi gabaabinaan iita qochumaadha garaachi keessi iitawe yoo jedhan akka shaayitti itti dhuganii iita qochumaatiif dawaadha jedha. Wal kabidi iita tiruudhaa takkaawuu rakkina tiruudhaatiif dawaadha. Wal istisqaa'ii ammas iita garaadhaa Qaama namaa ka iitawee akkasitti gartee gaa miilaa fi garaadhaa kun cufti iitawu gosa sadi qaba. Akkana itti gartee qaama cufa ol nama geessu sun sisqaa ka jedhaniin dhukkuba tiruudhaa kanaaf man jedhan suni gosa sadi qaba. Tokko laxmii jedhaniiti ka foonummaan namaa kun jabaatee guddatee kanumatti taa'u. Tokko xablii jedhaniini tokko immoo akka yani dibbeedha tokko garaa dhadhawan dib dib dibju tokko immoo ammaas ziqqii jedhaniini akka qarbataa yookiin meeshaa bishaan keessa jiran gartee egaa qarbata bishaan qabu yookiin buqqee bishaan qabdu cuqul cuqul jedhee ka keessaa gartee egaa bishaan keessaa dubbatanii. Kanaafuu inni gosa sadeeniifuu dawaadha jechuun inni kun. Kunoo tanaafuu Ibnul Qayyim akkana ja'a. Ammaas watuqawwil qalba ja'a. Dariiraan takkaahuu dawaan urgaawaan hedduu aalama keessa biyya Hindiitii fi biyya Masriitii biyya hedduu daleetti ga'a. Dhaabaniiti. Achirraa hiramu kuni biyyootiin adda addaa meeqaatamii dalagaadhaaf qaba. Nuti yoom takkaadhaa waan gartee faayidaa qabu yoomi wanni kun aalama keessatti gurguranna jennee yoom takkaadhaa waa qopheessinee qabaanna. Ni takkatti waan tokko tokko yoo argame malee biyya teenya mudurarraa fayyadamaadhaan jirru waan keenya irraa takkaa'uu akka qabeenya keenyaatti waa dhaabbannee hanguma ganyaannu taatu malee shittoo yoom takkaa'uu urgeeffannee miti. Duuba akka barsiisaan keenya tokko baanu dabbaa guddaa tokko ka shittoodhaa namni tokko darasaa odoon qara'uu jirruutu fidee akkasi deemaan fannoo qabatee wiissaa godhatee wiissaa salaataa. Hay, kuni maal maalitu itti dhufa jee nuti gaa kanuma zeetaa deemu kana faa gaa beekanii mi kana shittoo irraa dhume jennaan yaa waan itti gartee gaa waa idaanuu waan waa aalamuma keessaa waan jirru shittoo akka tana namumaa fixe jee dabbaa guddaa akka dhaabbatu kana. Duuba kanaafuu namni waa meeqaa tam waan adda addaa irraa arra wanni urgaa'u meeqaa tam baafamtee baafamtee jirti. Kanaaf kanaafuu Ibnu Qayyim akkana jedha watuqawwil qalba onnee namaa jabeessitii dariiraan bitadhaa dariiraa ja'atu takkaa qasabu dariiraa kunoo maquma kanaan bitadhaa. Maaliif jennaan lixiibiyaa urgaasiidhaatiif waa onnee namaatis akkanumattuu hunfatulleedhaan gadawaan isiirraa baafame hundi jabaadha. Kanaan wajjirra hedduu ni dhugan jechuu ka shaahiidha tolfamtee zeeta siidhaa jira muka ajaa'ibaati jechuudha. Ammatti haa deebinu duuba ogeessi fayyaadha Daawud Oggaadha jiru akkana jedha qasabu dhariira summiya bidhaalika muyni kun gartee gobeensi urgaawaan kuni yaamame Qasabu dhariira wanni jedhaniiniif maali hogguu jedhan liwuquucihi fil axyaabi wadharaa'iri jedhe waan hedduu gartee gaa waan urgaawu godhamee san keessatti gartee waan namni ifiin urgeessu akkuma Aishaanu radiyallahu anhaa jette sanii isarraa gaafuma duraatu tolfamee dawaa urgaawu kan nabiin urgeessite sanii kunoo waan urgaawu irraa tolfama wadharaa'ir jechuun Ammas zariira hogguu jan dawaa bubuufamu jechuu ka daakamee gartee wayirra bubuufamus jedhama. Maqaa hedduudha waa hedduudhaan yaamama. Kanaafuu kanaaf ija wahuwa nabtun kalqoshi cuqadun maxshawwun bishayin abyada jedha. Wanni kuni waan akka gartee waa keessi guutamee jiru Wanni reefuun tana isin garsiifne akka kana tasaata ol deemtu tuni wayi keessa guutuudha jedha. Kanaafuu waan adii takka keessaa qabdi. Irra bareedaan isaa kami gobeensa kanarraa yookiin gobeensa urgaawaa jedhan kanarraa takkaa qasabu zariiraa homa jiin kanarraa. Wa'ajwaduhu almutaqaaribu alcuqad alyaaqutiyyu addaaribu ila sufraa jedha. Irra qooqaan isaa gosa lama faadha qaba. Isa gartee birinkilleen isaa wal biraati ja hidhaan hidhaan isaa tun birinkillee jedhanii bakka itti dhaabbatu kuni walitti dhidhiyaatu gaggabaabaa ciranii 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 aalama keessa nama agarsiisanii ilaaluu dandeessanii biitikkaan oomishtu. Addaaribu ila sufraa ja ka gara daalachaatti ichi jiru. Akkana ka yeloo jedhan san daalachatti ichi dhiyaatu sani kanaatu irra gaariidha. Kana وهذا النبات kana malee dubbateeti alqaabidu almurruja isa gartee oguu waatti godhanis waa qabu yookiin gartee gaawwan san goggoysu almurru hadhaa'u keessatti hadhaa qabu saniitu irra gaariidha ja'a akka kana olii gadi gurgurama ومنه نوع رزين يتشذى kalkhuyuuxi radii'un jiddan jaa isarraa gosa ulfaataa tokkootu jira akka gartee gaa yookiin akka shankoora fatti ulfina jabaa qabu humna humna gartee gaa yaani ka qabu sunis shadaa jechuun waan adda addaan babbaqaqa adda addaa hundaa'u ka qabu waan akka haadaa ka qabu maasis khuyuut jechuun akka waan waan rarra'aniiti. Radii'uun jiddan ja kun hedduu hamaadha. Kanaafuu gosti isaa bareedaan kanuma birinkilleensaa wal bira jirtu daalacha sanii gaa addunyaarra gurguramaa jira. Kanaafuu qasabu dariiraa oguu jedhan takkaahuu dariiraa muyni jedhamu kuni inni muka qabbanaa'u moo muka oowwu yoo ka jennu taate وهذا النبات ميرخ حار يابس في الثانية awi thaalisaa jedha Daawud. Yoo muyni kun muka oowwu tokko kan wahiis goggoysu. Sadarkaa lammaffaa takkaa sadaffaatti jira jechuun kan jaba sadarkaa sadaffaa jechuun. Kana har'a gobeessa urgaawaa kana qasabu zariiraa takkaahuu zariiraa ogguu siin jedhani zariiraa yoo siin jedhan takkaa qasabu zariiraa jettu gariin gartee gaa warra gurguruu zariiraa jeetuma irra katabee jira bakka meeqatti gurgurama. Kanaafuu gaafa misra jirru hundaas achirree binnee ammallee asiis numa biraa jira yaani bakka adda addaatti argachuu dandeessanii kana moonni kun faayidaan isaa maali yoo jenne gobeensi urgaawaan kun takkaahuu gartee gaa moonni gartee dawaan biyya hindiirraa heddumminaan gartee aalama keessa gurguramu kuni bu'aan inni qabu maali yoo ka jennu taate tokkoffaa duraa qasabu dhariira yaqxa'u su'aala almuzmina sharban wanni inni dawaatiin maali yoo jennu dhageeffadhu yaa nama qufaan dhibee jiru yaa nama qufaan goggogaadhaa fi jiidhaanis dhibee jiru goggogaan kawaa takka namarraan buqqaane sanii as-su'aalul yaabis yani dhukkuba adda addaa irraa hasit dhufu warri qufaan irraa deemuu dadhabe kunoo qasabu zariiraa bitadha akkanuma jii zariiraa jii bitadhu Kunoo gabbantu si garsiisaa footoo isaatii fi hunciftinuu addunyaarra gurguramaa shaayiin isaa wanni adda addaatu jira. Akka afaan Ingilizii, afaan Laatiinii dachii rabbii isumaa guutuudha. Kanaafuu muka kan maaliif daba yoo jenne qufaa namarraa deemuu dide. Almuzmin jechuun ka yeroo dheeraa nama jiru saniif dawaadha. Qufaa namarraa deemuu dadhaban akkuma shaahiitti itti dhugan. Tumamaa isaa yookiin shaayii isaa ka qopheeffamee jira san keessuma kaayattaa'u. Yoo san ta'uu baate hanguma fal'aana bunaa takka yookiin giraama torbaa takka nuufuu dhufaa jira gama booda dubbanna goyyuu. Hanga giraama torbaa naannawa kana useetti naqattee dhufta. Kunoo akka kana takkaa fal'aana bunaa xiqqaa ka jedhan saniin fal'aana shaayii. Kunoo akkan jabaadha jechuun dawaa yaani qufaa ta'uu keessatti nama qufaan irraa deemuu dide hizaabarra gartee dawaa isaati qabadha kun. Kana inni lamadaa qasabu zariiraa takka zariiraa dawaan biyya hindiirraa gartee gaa gurguramu kun qayyiin baanu hedduu achi keessa jiru kuni maaliif dawaadha yoo jenne qasabu zariirati yaftahu sudada yaftahu sudada al-ahshaa'i akkuma shaayitti itti dhuyda meeshaa garaa keessaa hunda ni babbana je ni babbana jechuun waan garaa keessa jiru hunda waan namarraa kochiisu jecha waan goda hunda seenee bahuu didee qochomaan namaa afaan gaawaa meeqa keessa tortoree goda goda khamlee jedhanii akka afaan arabatti goda waa keessaa hin baane adda addaa jira ittuma dhugi nama yaasaan jii nama hin yaasu akkanumaanii dhiqee kochiisa kunoo kana bana jechuudha. Inni sadaffaadha qasabu dhariira gobeensi urgaa waan kun yuziilu awjaa'a sadri maqaa namni kun maarriyyoo maarriyyoo jiru afaan oromootti waan adda addaa jedhanitti qasabu dhariira hubati. Duuba kanaafuu maaliif dawaadha yoo jenne Yuziilu awjaa'a sadri dhukkuboowwan qomaa san namarraa kuchiisa jechuudha. Ati karmumaa ol himatu qoma ogguu jan sadri jechuun kana naannawa kanaa namni rakkina himatu dhiita qomaa ka himatu namni keenya faan gartee lapheedhaa takkaa'uu bu'aan na bu'ee jedhee meeqaatama sii kana himachaan oolu lallallallal asumaan na iite akkana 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 qasabu zariiraa bitadhu akkanuma jee bitadhu zariiraa takka qasabu zariiraa jee kunoo dhukkuba qomaatiif dawaadha kana akkuma shaayitti itti dhugi karaan gabaabaan kana inni afuraffaadha qasabu zariira yuziilu awjaa alkabidi ammas munni kun wanni dawaatiif maali yoo jenne akkuma zanjabiil bitattu bitattaa bara achi qabdee janjabiilii fi maarree jettu duuba akkuma sani akkuma kanaan bitadhu maaliif dawaadha yoo jenne waan dhukkuba tiruu jedhamu awjaa alkabid awjaa'a hedduu jechuu bar dhukkuba tiruu hedduu gosa adda addaa cufaa fidawa kiyya kun maarreen na jira kiyya mukuma tokko fa namaa kan naa bannu tilaal warra tiruun itti jirtu muka tokko dayib mufatti daane tokkichaa kana kalaas maaliif lijamii amraad alkabid jedhanii waan dhukkuba tiruu ta'e gosa gosuma adda addaatiin dhukkubni tiruu gosa hedduu qaba. Kanaafuu kunoo waan dhukkuba tiruudhaa dhukkubaalee tiruudhaa jedhamu cufaa fi dawaadha akka shaahiitti itti dhugii guyyarraa yoo ganamuu qalasuma tokko yookiin kubbaayyaa tokkotti dhuyde fallaana bunaa xiqishaa tokkoon si gaya garii namaa kumatti dhugu maarree yoo maarree jaabar duuba kana inni shanaffaadha wanni kun maaliif dawaan kun maaliif dawaadha yoo jenne qasabu dariiraa takka dariiraan maaliif dawaadha qasabu dariirati yuziilu awjaa almacida rakkina qochumaadha waan gartee qochumaa jedhamu maasiisi rakkina isaa ka adda addaa hundaaf dawaadha akka shaayitti itti dhugu yaalma namaa kunoo ati ka gartee gaagaraachi kee gaasirik na tahee maarree na tahee indaka qurxatul macidaa ja'anii waan adda addaa jira iltihaabul macidaa keessaan baatu dhukkuma qochuma agguu seente waramul macidaa iita qaba ja'anii waan adda addaa keessa jira kanarraa ammaasis bardul macidaa nama qochumaan isaa qabbanaawee yaanirraan dalagne xifii taa'eetuma kanumatti deeg deeg jechuu kan gartee gaasii singiggoon itti jirtu womaa natti ol deema ji'u awjaa almacida yuziilu awjaa almacidati waan dhukkuba qochumaa jedhamu waan namarraa kuchiisu jecha qochumaan beekaa jee dhugaa irratti beektaan si'a duuba kana dhukkuba garaachaa kunoo isatti dhuga inni jahaffaadha zariiraan maaliif dawaadha yoo jenne qasabu zariira yajlibu al'araqa sharban muyni kun ammaas muka nama dafkisiisu yookiin nama hurkisiisu dafka beektus hurkaan dawaadha hurkaan gaafa dhukkubaati qaba hurkaan gaafa dawaati qaba namni qaamni isaanii hin hurkine warri qaamni isaanii hurkaan irraa hin baane akkanuma deema dalagee fiigee nyaatee waan oogutu namni oguu waan oogutu nyaatellee qaamni hin dayu. Dalagee yoo akka deemtu gaara bahuus waan adda addaa hurkummaan qaama isaarraa kan baane. Takkaa wanti qisha qisha taatu malee kan garree jira. Rakkina fidaa jaa kun. Oo kanuma nagaa qabu kana hojii. Duuba ogeessa taatu numa taata. Duuba kanaafuu dhukkuba meeqa maaliif istifraaga jechu kun if dubbisuu jechu qaama kanarraa hurkaan fiigee nama bahuun waa torba kan Ibn Qayyim faan dubbaturraa xibba nabawii keessatti haa kan cufti dubbaturraa maaliif garaa if yaasuun if haqqisiisuun if hurkisiisuun bishaan dhala namummaadhaa namni gartee fuudhee ofirraa baasuun kun cuftinuu waan qaama namaatiif faayidaa qabu yoo sitti hafe la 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 dhukkuba fida yoo sirraa kan baane taate goggogummaan kun akkana deeme waa hedduudha qaba kunummaan wayii duuba maaliif hurkaa dadhabuu jechuun qaamni kee summiillee takka waan adda addaa illee ofirraa baasuu hin danda'u jechuudha nama qajeelchaa kanaafuu gartee takkaa'uu adamu ta'arruqii oo naqsu ta'arruqi jedhan takka hurkaa kana gartee namarraa diras qabaachuu dhabuun takkaa'uu matumaa hurkaan irraa bahuu dhabuunis bareedaadhaa miti. Kanaafuu wanni nyaattee gartee qaama kee kana hogguu nyaatte si hurkisiisu hedduu faayidaa si qaba beeki. Akka kana. Kuni kana warra nu hurkineef. Ammoo warri hurkaan harka isaanii mucucaachisee maarree jee duraanuu dhibamee jiru kana nyaatiin. Si galee akka kana waan daranuu hurkaa namaa yaani namarraa baasu istifraaka jedhanii waan qaama namaa ilmi namaa ittiin duwwisurraahi jechuudha. Hiddi rifeensaa ka qaama jalaa kun cufti ni cuccufama jechuudha namni gartee hurkaan irraa hin baane. Guutaa qaamni isaa gartee akkuma bishaan dachii keessaa kana ol je'ee ol yaa'uuti garii jirran bahuun hedduu faayidaa qaba. Hedduu yoo sanaa bahe rakkina qaba qofa sana. Dubbachaa jirra sanii sama tura. Gaariidha. Kanaafuu mo'inni kun waan gartee gaa yani bu'aa akkanaa kana qabu kana bira kunne qasabu dhariira aw dhariira yashuddu albadana sarban wanni kun waan qaama namaa jabeessu namni kanumattuu yani lallaafee humni tinuu na laaftee jiru shaayii kanaa dhugeeti waan biraati humna teessi jabeessa. Gadi namaa ispoortuma qofaan godha jaabar. Yookiin nyaatumaan gosa adda addaa nyaadha. Laa waan nyaatan qaama namaa jabeessu kanaan jira ka bu'aa namaa qabu. Kanaafuu gartee waan lafee namaa jabeessu jira. Kanaaf muunni kuni qaama namaati jabeessa akkuma shaayitti itti dhugii waamma keenya. Duuba kana kana bira kunne ammas inni saddeetayfaadha. Zariiraan maaliif dawaadha yoo jenne qasabu zariiraa abu zariiraa inni kuni dawaan kuni ka zariiraa jedhamu kuni yuziilu listisqaa'a akkuma Ibnul Qayyim xibbannawii keessa jeesanii akhiman cufti ilaala kanuma yuziilu ni deemsisaa listisqaa'a iita garaadhaa iita qaama cufaa hedduu garaan nama iita waahii iita garaa jedha dhukkuba hamaa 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 namni gartee garaarra dhume miilli isaa iitawee qaamni hundi iitawee ati kanummaan iita qabu cufti nu dhuga la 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 yuziilul awraama jennu dura iita waan jedhamu cufaafuu dawaadha ammoo keessumaa iita qaama namaa guutuu iiteessitu san ta garaa nama iiteessitu san dhukkuba hamaa san hedduu kan dawaati namarraa kuchiisa jechuudha. Kunoo akka shaayitti itti dhugi. Rakkina haa himattu ati kana. Dhukkuba hamaa hamaa mana haakima deemtee maallaqa itti fixatte suutuma qasabu zariiraa naa bitaa ji'iniiti. Lallallallallallalla. Biyya feete jiraadhu, biyya Arabaa jiraadhu, biyya teenya jiraadhu, zariiraa jii dawaa zariiraa jedhamu laalii bitadhu feetuu ergadhu bakka fedhan irraa asii fidani. Maallaqa bakka biraattuu fixatte. Yaa hunoo dhageeffadhu ifuma matuma keetiif ifumaaf if wallaani kana inni saglaffaadha qasabu dhariira yuziilu ojaa'a arrahim ammaas mooyinni kun maaliif dawa yoo jenne dhukkuba kan namni gartee gaa shamarran irraa himataa jiranii kaawwamni dhalaadhaa hedduu irraa himataa jiran gadaameessa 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 Baasanii keetu maarreen akkas qaba jedhanii maarree jedhanii ni madaa'e jedhanii infekshiinaa jira jedhanii ani lakki kiis alal mabiid kiisaatu bakka killee sanirra jira jedhanii la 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 kunoo wanni kuni waan akkaan dawaatii fi waan rakkina gadaameessaa jedhamu cufa ni kuchiisa akkamitti akkuma shaayitti itti dhugi. Danfisanii keessa taa'uudhaanis ni danda'ama. Takkaahuu gartee huccuufaadhaan godhachuunis ogguu kaan akkuma shaayitti itti dhugi. Gubbumarraa itti dhuguu kanaatu san sirraa kuchiisa. Nama meeqaatamii itti fayyadamee muka nuti akkuma shaayitti daa'ima faadhaan mi'eeffadhaadha. Shaayii keessatti daa'imaan mi'eeffachuu, sukkaraan mi'eeffachuu ni dandeessa. Ati ka sukkara hin qabne hungaa xiqqisho wayoo jee maleedha. Duuba guutaan daa'ima Gooftaa waan mi'aawuu ka Ibnul Qayyim baanu. Daa'imni gooftaa waan mi'aawuuti beek. Sukkaraa fi isa wal maddii qabuun hin ta'u. Duuba maaliif sukkaraa fi inni walitti dhiyaatani. Kanaafuu kunoo dhukkuba gadaamessaa namni rakkina gadaamessaa himattan qasabu dariiraa yookiin dariiraa ja'a bitadha. Bitadhaa bitadhaa kunoo itti fayyadamaa. Akkan jaba wahoo muhimmuun jiddan dhukkuba kanaaf waan akkaan jabaadhaati. Kana cufa gartee egaa waan gartee dhukkuba gadaamessaa jedhamuuf hedduu waan akkaan barbaachisaadhaati. Kana kana bira kunnee Inni kurnaffaadha. Kun jamii amraad ilma yaani waan dhukkuba gadaamessaa jedhamu cufaa dawa jenne. Inni kurnaffaadha qasabu dhariirati finnee gabaabsineeti. Maaliif dawaadha duuba muyni kun yoo ka jennu taate yuziilu nuhuusha sharban. Ammas bineensa nama hangushe yookiin nama ciniine jawwee qe'ee jabbuu sareenumas hin ciniinne. Saree maraatte faa jiraame. Sareen maraatte ta'uu nama ciniitte namni isa akkuma sitti dutu guyyaa afurtamitti jedhanii hakaman ka dubbatan. Odoo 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 nama juutuu achi ilaaluus achi ilaaluus bishaan dhuguus kun warri cufti saruma duraa mul'ata dhukkuba hamaa. Kanaafuu wahuma nama hangushe wahuma nama ciniine. Kanaaf waan kana namarraa kuchiisuu itti dhuganii la odoo naa kamatti hin deemtu namsi harkatti na laakaminiiti dawaa akkanaa bitadhaa manaa qabadhaa. Kana biyya teenyatti baaltok jedhanii namuu manaa qaba. Bakka amma biitii banaadoolii fi maarree jettee akkuma gara kiniina maarriyyoodhaa kana jedhanii itti liqimsan kana biyya teenya mukuma gaaraa baal tokko faa jedhaniituma fudhatanii manaa qaban. Muka biraa jiran maasii isa namni kana jedhe muka dingatanyaa jedhaniituma. La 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 la. Khalaas akkanaa kana namni manaa qabaa taate asuma kiniina garaa si guute iflaale keessumaa warra biyya faranjii jiru gandi keenya naguma rabbiitichi mukuma keenya kaadhaa'u san achi useetuma dhugee naga rabbii yaa'u jira gaara baniituma qotaniifi. Kanaafuu kunoo kana jechu wanni inni dawaatiif kana bira kunne qasabu dhariirati 11ffaa irratti inni kun maaliif dawaadha yoo jenne yujbirul kasra lafee cabxe bar nama qoyba yookiin yoo lafee cabxe deebisa maaliif ittuma dhugan duranuu waan gartee gaa lafeedhaaf dawaati jechuudha waan gartee qaama namaa jaaru humna namaa jabeessuu miti lafee walitti waan magarsu tokko ittuma dhugi. Biyya teenyatti ogummaa Oromoodhaa gaa yaani dhadhaa fi shuumoo gartee funyattee jedhanii yookiin shuumoo hin feeddagamin ta mishingaa tanaaf kana godhanii kana nyaachisanii namni xiqqishoo hiinaan gaafa kaan duruu ni dhine. Kunoo kana waan lafee namaa namaaf gartee gaa yaani akka lafee walitti fayyitu godhu jecha. Dibuudhaa miti ittuma dhuganii. Kana inni 12ffaadha qasabu dhariirati Dawaan kuni dawaan biyya Hindii irraa agartee hedduu alama keessa faca'u kuni biyyootii biraatis akkuma jirutti. Maaliif dawaadha yoo jenne yuziilu arraa'ihata alkariiha min alibiti wa gayrihi xilaa'an. Dawaarraa baafamee jira waan ajaa'iba urgaa'u zeenni isaatiis innummaan dawaan isarraa tolfamu kunoo gaafa nabiitu jira alayhi salaatu wassalaami. Kanaafuu waan urgaa waan ajaa namarraa deemsisurraayi. La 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 la. Dawaa isarraa tolfame gartee gaa laaltee yani bitachuu dandeessa. Yani urgoytuu isarraa tolfamte takka waan akka shittoodhaa takka waan urgaa'u zaatuma innummaan isaatu bishaaniinuu namarraa kuchiisa jechuun ni dibanii hija. Ajaa gartee bobaa faa ajaa adda addaa ta namarraa deemuu didde isumatti godhan. Kunoo kana ni diban. Kana inni 12ffaadha. Inni 13ffaadha. Maaliif dawaadha immoo inni kun hogguu jenne qasabu dhariirati yuziilu alkhafqaana wa du'fa alqalbi sharban. Dawaa onneedhaati. Onnee dhukkuba nama rifachiisaati. Hogguu jedhan laafina qalbii akkanuma gaaf garii nama sodaachifti. Onneen sodaatee namni akkanumatti nama maalee kuliyaa yookiin maraatuun eegalte ta'e onneedha. Sii galee dhukkuba meeqaa jira kan nama sodaachisu shayxaana malees. Namni garii waswaasa jinniin keessa guutte biraati. Kanaa miti kanatti qaraniituma quraanumatti qaranii Kuno jinnii fi budaan shayaxiin alinsi wal jinni cuftinuu ni yaate quraanuma qofatti qara'e. Ammoo warra kana achitti maaleekuuliyaa ja'anii jalqaba maraatuu yookiin yoo nama maraatuun eegaltee akuma ak jira ja'an waswaasee hasaasee kana je'ee ka dhiiraa ka dhalaadhaa akkuma jennu nama meeqaan nu bilbilaami hulaa cufatu jedhanii. Maal mana sagaraatu yoo seene hulaa gabbanee dhiisa. Guddummaan umriin isaa kunoo amata 30 amata 20 achumaa ijoollee mi beeka ijoollee xixiqqoo shoo taatu rakkina hin qabdu. Duuba kuni hulaa akkanumatti. La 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 waswaasee hasaasee. Asit dhuftee fi sijjeesuuf deeman. Sijjeesuu deeman du'aaf hin deema. Ani hangam takka na bira fidaa oolan. Nama kunoo maraatee maraatuma bargaa na wajjin haasawa. Nama meeqaa tam kana bira dhufu. Kaydanii fidanii jira. Kana malee kanuma ifilleedhaaf dhufu. Maal ka jiru. Asii haasawa yookiin qaamuma kiyya kanarraayin bar duruu maraatuun eegalte. Tilfoona guuttadha ka jiru. Tilfoona asumarraa guuttataa beek. Bargaana gama qabaaf ta'an ma dalagata. Inni akkana akkana na godhanii duruu namni itti beeke beeke inni ilaa nama cufa shakkuu eegalee maraatu tana namni isinii hima maraatuun akkama dhufte bara. Nuti wooma lama laalla wooma lama qofa laalla nama maraate zim je'ee taa'aa fi miskiinnatee moo deemee kaan hin dhayi darsa garagalchiiti maarriyyoodha harki cufaati maarreedha dha'uu barbaada hanganuma kana laalla dhumte. Awoo nama akkaa moo kami moo miskiinnatee ta'a kanaas dawaatti goonuu beekna. Dhageesse amma meeqa kunoo meeqaatamee jira kanummaan akkatti waswaasee ii kunoo kana lubbuu najjeesuuf deemanii takkaa'u as duuba duyda duuba kana akka waanatti haasawanii hasaasanii hasaasanii umaa wani jiraatis jirtu bara kunoo laala akkana ifaafaa ibsee nama garsiisee kottaa laala kunoo haa kajaartiirraa nama eeguufaa maal gaafataa ufa duruma qalbitti hin baana beekama jaartii silaa isoo badii dalagdii miti. Galti islaamaa wayii wanti taatee mi duuba akkanumatti waswaasee waswaasee kun akkana akkana subhaanallah heddummina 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 nama meeqaatami kanummaan achi je'ee gamanaahiis kana asii kana natti haasawanii nama raachanii akkaan jiru hin beeku maal nama raachanii maal jedha numa bira kuteetii namarra sodaadhe kajuu jira Namarraa maal sodaata gaa? Nama waa godhanii haa? Kanumaa waliyyiidhaan naa dhufe jee eeguus nama jira. Duuba kuni bifa lama qaba. Tokko maalee kuliyaa tokko ka sheeyxaana tashi quraanatti qaraateetuma dura ichi booda dawaa kaanis kennitaaf yoo ogeessa fayyaa taate. Akka kana. Warruma qarxaasaa gofanteen gaa warra shirkiidhaa kanuma gazzabarra jabeeffadhu naan jee jedhanii olii gadi nu bilbilaa jira warra dawaa waa beeka seeta. Suutuma mukaas yoo fedhe achi kaayee yoo kitaaba guddaa banee quraana banee achi kaayee Namni gosa meeqa nama taphatu jira. Quraanichi kaayeeti. Itti dhufeetiin sheeka ka maallaqa namaa kenneetiin achitti na geessanii kunoo sheeka gonnu quraana natti qaraa ta'a. Ee kitaabni guddaan achi ta'a beeka. Inni immoo dhalaa qofa keessa kaatee ta'a. Nama beeynu bara. Lallallallallalla. Rohaaniyyiin buusa jee halkan lafaa ka'eeti jimaa fi sukkara walitti tumanii fi quufee ifaa dhaamsee kunis achuma namootu gandi duraan wal keessa wal keessa aboo namni matatti isin hin taphatin dawaa beeku asii kennu والله هو الشافي ربي إنما الإنسان وإذا مرضت فهو يشفين يا dhukkubsatu rabbumaan nama isaa dawaan ni jira likulli daa'in dawaa jedha nabiin alayhi salaatu wassalaami yaa dhukkubni cuftinuu dawaadha qaba faayidaa usiiba dawaa unidda bari abeedinillah hadiisa muslim keessatti gaafa rabbi wal qaxxamsi dhukkuba sanii fi qoricha isa wal qaxxamsi ni miidhina asii kennu dhuki la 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 asii qarxaasatti rarraasii man allaqa tamiimatan faqad ashraka jedha nabiin alayhi salaatu wassalaami yaa feetu firrarraasi feetu namarrarraasi Kalloo guddoo tana hidhanii fi namni meeqaatam ka morma hidhatee deemu, ka miciyyoo xiqqishoo tanatti ilmoo xiqqoo tanatti hidhee jiru, ka horitti hidhanii horiin innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duuba namni gartee kun hundinuu shirki. Amma kunu gazzaba keetirra jabeeffadhu naan jee maal? Lakkii jabeeffadhu gazzaba keetirra jiruu teetiif gaariidha. La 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 meeqa inni nama nama taphatu. Duuba kanaafuu eewwanni jennu halkan lafaa keetti oguu kasa jibaa quufan ifaa dhaamse jinnii yaama jee ol ka'ee maariyoo maariyoo jee akka nama fagoo jirutti gad deebi'eeti maas lafa gad taa'ee dubbata ifaa dhaamsee miti sanuu huccuu gad deebisee nama maqaa isaa beeknu barra yaman hundatti warri yaman kabee kuni beeka amma gaa tobbatuus hin beekne namni suni abbaa guddaadha duuba duuba akkasitti Warri tooyidaa asuma keessa jira na bira dhufanii natti himanii bara. Abalu faan cuummee nama ajaa'ibaa karaa meeqaatam na bira dhufe. Sheekh akkanumatti keessaa akkana jiru gattaa'eetiis ol ka'eetiis ganda diraamaa achi godhee bara kunumaa waan biraati. Akkasitti orma sagalee tolfatee jee sheekha sumaatu aboolaan gee tokko faan. Rakkina hin qabu warra tooyidaati ilaala. Sheekha sumaatu akkana nu godhu jiraati wayi nama biraati jinnii tamtu dubbatu jira hin jeene jee. Ah aboo kana ni dirra jetti yaaboo aboo ni dirra jettiiti jinniiniiti. Yaaboo gurbaa dhoorkaa kana ni diranii. Aboo ati olii gadi warri gartee egaa shirkiin yookiin sodaan warra rabbii gadii qalbii isaanii keessa guutte. Aboo gurbaa taa'anii qurxamta. Hoo maal wani takka illee hin jirtu gurbaan hangam mana gara rabbi deemu jiru. Teegale duuba warri jinnii gabbaruu san kan qabu kakkanaa kana hunda namatti taphatu jira. Kunoo maaliif dawaadha yoo jenne akka kana namoonni kuni waan onnee namaa yaani dhukkuba onneedha khafqaan alqalbi jennaan onneen namaa nama dhawattee nama rifachiisu kan hunda namarraa kuchiisu dawaa dhugaatti dalagadha. Akka kana toohida qabaadhaadha. Tokkichummaa rabbi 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 namni qabu waajibatti harka if kennee maarree maarree hin jiru. Dawaa isaa kana gaya nyaateetu musee ja'a. Akkuma ittuu taqqi. Kana isinitti hin taphatin namni gariin gartee egaa ani dawaan beeka jee asiin muka siqqineetuma asiin maal irra raafadhu jaawee namni gariin kan kana dhugoomsu jira. Kunoo kana inni 14ffaadha qasabu zariirati mufiidun lidu'ufi shahiyyati sharban ammaas dawaa nyaata namaa banu faatii lishahiyya dawaa nyaata namaa banu Ka nyaata nyaachuu hin dandeenye garaa namaa hunda keessaa waa kuchiisa jennee miti. Ammuma beeloi taa'u siitii ati nyaataa fudhatte jechuu ati faan ka gartee gaa akkattuu gad deemu jira. Haa? Ee namni meeqaa ta'u nama waan qaama kiyya kana naa ida'u waan maarreedha godhuun dhabee. Ee namni yoo nyaata fudhachuu baate gara kamiin wanni takka namaa hiiti. Nyaata fudhadhu kunoo isa kanatti dhugi dawaan akkanaa meeqaa tam dabarsaa jirraa ka nyaata namaa banu. Laaftuun lakka achi deemiiti ati ganda kee warra karafattaa sani kuti. Duuba kanaafuu kana inni 15ffaadha qasabu zariirati yuqawwil cidaama lafee achi keenya isin garsiifneemi. Lafee namaa jabeessa. Waan lafee namaa qaama jabeessa jenne lafeessa lafeessa ka jabeessu. Ijoollee akkana gartee hashaashatul cidaam jedhanii lafeen siidhaa takka kasaax jedhanii akkana jejjechaa ooltu suutuma shaayifaa keessa kennaafi kaa. Ati ka qaamaa jabeenya barbaadus dhugi kaa laafinaan na jira akkana akkana ka jiru usii dhugi dalagatan malee hin taatu wanni takka illeen ammoo akka kana. Inni 16ffaadha qasabu zariirati yucaaliju dawaalii ويخفف من تعب الأقدام مون دوان كن مالif dawaadha yoo jenne finne dhukkuba hamaa tokko dhukkuba lama akka bakka takkaa waliin dubbatamu jira kitaaban fayyaa keessatti tokko daa'ul fiil jedhaniini dhukkuba gartee akka arbaa yookiin miila guddaa nama godhu miila akka arbaa nama godhu asii gad koomee tanaa yaani sarbaa kanaa jilbaa gad nama guddisu san tokko sani tokko immoo dawaalii jedhanii hidda mammaraadhaa akka qaama namaa keessa jiru dawaalii uma jedhaniini dhukkuba gartee hiddaan wal qabatu hiddi namaa maramee maramee kana killee cidhaan hin fadhufaa warri akkasii warra hin dhalleetu jira rakkina adda addaan nama fida finne duuba kanaafu wanni kuni kanaaf dawaadha duuba kanaaf dawaadha finne akkuma shaayitti itti dhugi inni 17ffaadha qasabu dhariirati yustakdamu litan'iimi albashara Ammas wanni kun waan qaama namaa bareechu. Daakamaa isaa namni yoo gartee gaa ani jiisee qaama isaatti ka dibu taate waan qaama namaa bareechu akka kana. Inni 18ffaadha wacuruuquhu yusnacu minhaa axxiibu akkuma garte jalqabattuu dabarsinee daawwit faan jiru axyaab jee urgaa waan urgaa'u adda addaa irraa tolfamaa. Kunoo kana qasabu zariiraa hogguu jenne finne moonni kun akka kanaa fi dawaadha hedduu akka shaayiitti itti dalagadha kana bira kute rakkinni inni qabu maali yoo jenne wamaa adaraaruhaa zariiraan takkaa'uu qasabu zariiraa maaliif gartee rakkina kam qabdi yoo jenne Daawud akkana ja'a. Hangam takkaan dhuganii rakkina ni qabdi yogguu jenne hoo. Daawud ogeessi fayyaadha. Beekaan gartee mukkeenii. Rahimahullahu ta'ala namni yoo gartee egaa nama isa fayyade tokkoofis rahmata kadhatuu baate namaa hun ja'amu sun maaliif nama waa beeku namni gartee jechuun namni tokko ogguu waan takka si barsiise ilmii takka ilmiin hafuun akkuma kana jechuudha bar kun kaan baratee har'a baratee kitaaba katabdee nama hambiftaa takkaa'uu nama barsiiftee ilmi sirraa hafti dalagaan ilma namaa ni citti kan nabiin jedhee salaatu wasalaamii ka namaa hafurraa waa sadeen namaa hafu ka dubbatame hadiisa tokko keessatti sanirraa tokko barnoota nama barsiifte karaa meeqaan takka afaaniin nama barsiifta yookiin yoo katabbiidhaan barreessitee hambifta kitaabni si duubaa jira kana kanaafuu kiju wahuwa yadurru alqaxina mudhii gadii tana xiqqishoo gartee nama ni dhibaa Hay akka nama hin dhibne maaltu godha wogguu jenne qaama nama jabeessan jedhee nama jabeessa haa taatu bar waan takka xiqqishuma takka himanaa kamane wayyuslihuu laniisuun yaanisuuniitu isa tolchaa yaanisuunii wajji haa dhugu amma warri shaayii isaa godhattan isaa fi yaanusii wali godhadhaa walumaan dhugaa usaadha lalalalalalala yaanisuun takka anisuun kan moona jedhamu san gosa kan moonaati isa sanii wajjin dhugaa akka kana hangam takka dhugan duuba yaa ogeessa fayyaadhaa jennaan washarbatuu dirhamaani ja hanga gartee isa dhugaan hanga gartee dirhama lamaatii ja akkana jechuun toora gartee giraama torbaa achii ol achii gad kanuma jechu hangan takkaa ni dhuganii ja'a kunoo inni kun akkanatti bu'aa kana qaba kanaafuu ammaaf asumarratti haa dhaabnu ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi.